أو شفتي أبوليتي أكيرا بولتي جارتي جنما لا أكم بفتات نجي قصة قليل نجاما تجريتك جرو دم نكنا نجي في جالي قرو تكانا من الرب سين بيكو بران نيري فتحي والله تكانا من الرب سمين بيكو إما سياسة كان كيس اللي سلنجريف نمن الرب سونا فارو شون أما بقى وان رتي وان اتي إجرامي فافي وان كان وصون حبيبتي والله ديف even dubbii gadi buusan jedhanii sheekonni guruupii hidhanii ifamarran gaafatta sheekonni na gorsitee bakka ati beektuu ta'ii naan jettee wallahi sagalee baguma waraabadhee yuan sheekonni na gorsitee even aslii atirra beektuu ta'ii bakka ifama gaafadhu naan jedhanii okay ma gaafadhaa yuan isimaafuu jedhee sitti balleessa jedheeni hin hafte gaafsanillee guyyaa lama hafte dhufuu didde jedhan sheekonni achi rafi eegaa bulee naasoo isiisanii namansiisanii achi bakka dhufuu diddeetii rafinaan jedhan guyyaa lama eege kun Hamzaan ragaa sheek Hamzaan lamaan jecha Hamzaa sheekaatii fi Hamzaa sheeka daansii inni aslii wallahi guyyaa lama eege hin didde ganama kana ammoo narrabsite adonnoo bakka eegaa hin barbaanne ta'e waan gochuu danda'an hin qaban kaa namni sheeka dide homaa gochuu hin danda'an kun ofaafii ragaa ganama jooyin ifaaf jooyin godhee koomentii moo'ii kennee achumaanatti jalqabde ani waan iseetu hin dubbanne akka uumatti si ilaaltaa ta'e adonnoo nama arrabsa manni kun mana arrabaati miti mana Oromoo tokkummaa Oromooti malee mana arrabaati miti dhaabbadhaa please bika arrabaa barbaadadhaadha soorii sanumaafu bakka ani dubbisaanii bannaati yoo koomentii wanni dubbisanii jiru kaabiifti laali annageenyuma kennaatti noonu ijoollee biyya takka yaa'u kutaan keenya gargar bahullee akka nam tokkootitti waamamna beeta an kufaatii siillee hin fedhu dhugaa siin jedha wallahi istiila nagaraa na nyaatti dhugaa wallahi amma namni soba se'an wallahi nagaraa na nyaatti akka dubartii takkaatitti jechuun kufaatii siin fedhu yoo akkuma siin naarre barbaada yoo bakka dhiifama yoo dhiifamni keessa gammachiisu isaa hin gaafadha jedhee wallahi sheekonni ragaa kun kara keessaatiin dubbii gabbuu isaan jenne hin hafte ifaan kaa yeroo badee maal dhufuu hin danda'u jette namni utubaan manaa gadhiiban qaba gadhiisan qaba beeka gaafa dhiifama gaafadha jedhu kan ammoo an dogongora qabaadhee osoo hin ta'in yoo isii gammachiise bakka isimmaanuu yoo irtaahte yaani yoo itti gammadde dhiifama ani jechuun kiyya mee isimaafuu haa xiqqaadhu jedhee gaafadha jedhee guyyaa lama hafte har'a yoo argu kun koomentii irraan arrabsite arrabni siin beeyta homaa gochuu hin danda'u akkanaa bakka gara cabseenaa yaa wanni siin irraa buustu jalqaballee jiru nagamma na uumamu dubartimmaan afaanuma Oromootiin gadi baatee jechootuma babbadaa akkanaa kana dhaloonni maal irraa barata isa jedhuuf yoo akika dhaabdu ta'eef dhiifama gaafadha jedhe malee dogongora qabaadheeti miti ka dhiifama gaafadhuuf jalqaballee eega isiin bakkaan ta'uu jette homaa gochuu hin danda'an qabu. Ani amma isillee hin dubbisne maaliif ganaman tana dhaga'u ture dhugaa dubbachuudhaaf ani waan arkee biraan dubbadha arraba dhageen ture achi jalan ture dhiisi jechuun ture koomentii arkuun ture maal irratti akka dubbiin kaatee hin beeku garuu isii arrabatti jirtu itti dhaqee sanumaafu isillee hin dubbisaame waan hundaafuu wallahi ni fokkota akkanatti maali isillee nama guddaadha nama fooloorii guddaa qabu namni waa isinirraa barata malee namni taa'ee isin taazzabuun qabu namni amma itti burjaadaa jira koomentii jalatti illee jechuudha gista kaas dhagaan gista kaachi sirrii miti kuni mee isillee hin dubbisa wallahi islaamanni kun dhaabbate waan dhaabbateen see bargaafa sheekonni dubbii qabame waan dhaabbateen see arran arkee waan ta'eef hin dubbisa wallahi ati immoo waan koomentii amma isin koomentii itti maal akka jetteeni sin beeku ani garuu hin dubbisaan waan tokkoyyuu hin jenne waan si ilaallatu sanumaafu bilis bakka qabbaniisaadha ani hin dubbisaan faatu waan jedhuun hin qaban ammallee even kana hundayyuu jettee waan jedhuun hin qabu yoo amma deebii yookaan anarra eegaa jiraatte ammallee ani waan jedhuun qabu dhiifama waliin itti naa hima waan jedhuun qabu waan feete siinaa jettu isitu waan jettu qaba waan jettu siinaa jettu waan jedhuun qabu waan irraa arrabsuun qabu. Okay, ati osoo waa takka hin jeeniin kan akkasitti lolu turte. Wallahi biyya matakka yoo isii waan aan jette jedhamee anuu haa fannifamu takkaa waa jedheen hin beeku. Akkamiin dubartii akka kiyyaa gadi bahee arrabsa yoo yaaddu wallahi ani waan takka waan jedhuun hin qabu.
Inveni wallahi gize commenti jalatti akkana commenti ma jatti gize dhagee. Faafiin laayivii wannaa taphataa jirti. Geemii hojii taphataa jiranii. I think faafiidhaan afaan keessatti qoolitti waan fakkaate I don't know. Achi dhufee faafiidhaan commenti man normaalii barreessefani waanuma isii ilaallatu illee miti. Achi mobaayila biraatiin ilaalte ta'ee namni asii ashittiin wallahi ani ilaal faafiidha yeroo hedduu adada laayivii isii jooyin godhuun dur onnee takka kennaa gaafa dhusiillee yookaan waan wayinaa kenniti hedduu jaaladhaa mucayyoo. Na in sodaadhe onnee masanuu kennuufi yoo akki onnee kenneef laata wayii narratti inoon jiraame ilaalchi namni namaaf qabu. Anaaf onnee tana kenniti tasaaqqa kunyannaa maalan itti dhiise waan takka yoon kennineefi calliseetumaan koomantii matakka barreesse. Koomantii takka waan barreessaa achi namni wayii ashittiin koomantii barreessaa jirti jedhanii itti minnu. Kama mucayyoo irratti na arraba jalqabde arge. Waanuma isii ilaallatu miti koomantiin. Dhiifama faafiillee as keessan galchee piliis booda arrabsitee sunillee rakkoo nukkaasti achii sunillee arraba jalqabde. Waan akkanaa hin jaaladhu baay'ee jechuun. Amma wanni jechuun silaa walitti araaramtan dubbii tana qabbaneessan akkuma gootanii ana faaxeellee bakka dubbii tana akka qabbaneessu ijoolleen asii araarriin fagaate araarri jedhe. Araarriin fagaate hayni araaraa likkii qaba bazaanna bakka itti hafuuftu waan dhufu bakka walumaan laalla. Ma araarri ma barbaachisa sheekonni barasibduu seenuu nuun barbaachisu sheekonni araarri namoonni guguddaan bu'aa malee keessatti yookaan arrabsamuu ta'a. Muyyuu barbaachisu barkan. Akka waatti argamuun qabneetti argamte jaaniiti kan tiktaakina jalaa gubanii dhugaadha isaanis akka dhugatti fudhachuu danda'ani waan kanarraa dubbachuu barbaadeeti miti namni na jalaa gubee waan beekuu fi yoomiyee thank you so much dhugaadha namni Oromoodhaaf akka Oromootti dubbatu tokko bikka silaa gandummaattis ta'ee qeequmsa adda addatti argamuu hin qabu. Ani immoo gizee hedduu maqaan kiyya hedduu oowwaa. Ibidda qabatu jiru irrattiin dhaqee buhee waan quba hin qabne sanumaafuu ani tokkummaan jaaladha ani gandummaa hin beeku kaleessas arras ani Oromoodha hubannoo dhaburraa tiktaakiin kiyya kan gubatee na hubachuu dhaburraa na gaafachuu dhaburraa akka laallamutti laallame immoo akka badittis fudhatamuu danda'a ani hin beeku garuu tiktaakiin kiyya nama keenyaan na jalaa gubatutti illee gaddullee garuu akka tokkotti gizee laalu hin gaddu. Maaliif humaatii miti tiktaakii hedduu Oromoo miti nafxanyaanu tiktaakii na jalaa gubaa waan turteef humaatii miti silaa tiktaakii ilaarraa miiliyoona tokko seenee miiliyoona tokko yoon seenellee gammachuu keessanii malee kiyyaa miti sababni manni kun mana keessanii mana Oromooti kan sagaleetti ta'u silaa gubuu baattan natti tolaa gaaffii gaafachuu qabdanii namni tokko nama kabajuu tokko qaba ni qabdanii nama kabajuu tokkoon bikka argamuu qabnetti nama Oromooti maakiin Oromoodha maakiin kaleessas ani Oromoodha jettee dubbatu turte ganda tokkoof dubbataan turre saniifuu bikka hubannoo dhabutti baay'izawee yoon dubbii kana babal'isee himuu waan hin barbaanneefi sanumaafuu haa ta'u tiktaakiin gubatus tiktaakii biraatu banama humaatii miti humaa jechuun miti khayrumaa fi namni tokko miira keessa seenee waa dubbachuu danda'a angizee hedduu miira keessa seenee ummata kiyyaa waa jechuun jaaladhu ummata kiyyaan miti nama dhuunfaanu nama namatti bu'u miti ni beeytanii tiktaakii kanarratti hanqa yeroo dheeraa waliin turre badii kiyya malee badii fudhadhee dhiifamaa akkan gaafachuu tures ni beeytanii gizee hedduu namni na komataa nama waliinis waan hin jetti naan jaanii osoo waa hin jahin akka harkitanitti manguddoon na qabdee ni deemti badii kiyya malee dhiifama bakka dhiifama si balleessa jechee jeeti jee gizee fudhadhu harkitanii jirtanii maaliifi ana biratti dhiifama namaaf godhuun guddina malee xiqqeenyaa miti waan yaaduu fi gizee hedduu dubbii hin jaaladhu gizee hedduu nama arrabsus hin fedhu bikka arrabaatti dhaquun barbaadu kara gabaabaan dubbii gabaabsee yoon namni tokko gizee wallalee dafee gaggabaabsuun jaaladha sanumaafuu miidiyaa kanarratti namni tokko yoo wallaltan namni tokko nama tokko wallallee taanaan namni tokko dhiifama yoo isiniin jee dhiifama fudhadhaadha dhiifamni guddina namni tokko dhiifama namaaf nama gaafatee taanaan namni sun nama guddaadha
Sanumaafu namni TikTok kanarratti walalaa jirtanis obboleeyyan isin obboleeyyanii waliin loliinaadha. Isaan kun saa walalloo osoo hin ta'in saa takka taane tokkummaa fi jaalalaan ibdura deemuu qabnu. Saa Oromiyaan rakkoo keessa jirtu dhugaa dubbachuudhaaf waa'ee Oromiyaatis waa'ee Oromootis gisee hunda ni hordofa. Dhiyeenya kana waan biizii ta'eef dhugaa dubbachuudhaaf waan biizii ta'eef waa'ee faannoo waa hedduurraa dubbachuu itti hin jirre hedduu waan hin biizii ta'eef sanumaafu sa'aan kun sa'a nuti tokko taane jaalalaaf kabajaan hubannoo dhabuurraayis wallaluu dandeenya. Namni tokko akka nama guddatti silaa yaanni biriidaadha. Namni tokko bakka miidiyaa kanarratti amma fakkeenyaaf sooshaal miidiyaa nafxanyaa yoo ilaaltan ummatuma nuti amma isaan jechuun ummatuma nuti tuffannu kana yoo ilaalle karaa isaaniitiin akkanatti ba'anii waliin arrabsan yoo dhugaa dubbanne jechuun yoo nu arrabsa malee waliin arrabsanii yoo rakkoon jiraateellee ba'uust bakkul guruppaa asirra nama nagaaggaroo jira gaallaa isa maanaal jira. Gaala ይስቅብናል ጃን ቱፊ ኑፍ ቀበን ጀቹ ኑቲ ገሩ አስረቲ ባኒ ገነም አፍገልገለ ፈኪኛፍ አኒ ፎሎወሪ ጉዳ ቀበዴ አስ ፎሎወሪ ጉዳ ቀበቴ ገባኔ ይውል አረብስኒ ነምኒ ፎሎ ንጎዱ ሰኒስ ጄቃ ጅራ ጊዜን ከነጀው ነሞተ ወነማፋነ ወለለኒ ፊን ነሞን ዳፊ ነመተኮፍ ነመለማፊ ምቲ ነምኒ ተኮ ፎሎ ከንጎዱፍ ዋኑራ በረቹ ኑጃለቴ waan follow nu godhuuf tokko beeku qabna. Nama follow nu godhe sanis nama nu laalu sanis akka qushaashatti tuffatu hin qabnu jeeti yaada. Namni tokko wanta gadhiisaa yoo isin jee sabaaf jaadhiisa rabbiif jaadhiisa. Simple dha namni tokko na sodaattee yoo isin jee na sodaatteeti yoo isin jeelee sodaadhaan baay'isawee nama Oromoo tokko garuu nafxanyaa yoo ta'e mukaan itti cabsa abbaa fedhe hin sodaadhaan. Nama Oromoo garuu inshallah ittiin bu'u. Osoon arrabsannatu mudhaan fiigansi sodaadhe jeen jalaa fiiga. Sababni isaa ani Oromoo si sodaadhe jehuunis anaaf inni Oromoo obboleessa kiyya dhiiga kiyya karta koolirraa hin deemu. Gata nama si arrabsuuf namni tokko amma yoo ani arrabse ganam arkitanii jirta miidiyaa kana gubbaa guyyaa takka wallaahi wabillaahi ummanni kuni yoo ragaa nabaata ragaa baata rabbi jecha jechuudha. Kana jechuun hin barbaade ifdhaaduu barbaadee osoo hin ta'in hin jaaladhu ifdhaadullee. Garuu guyyaa takka miidiyaa kanarratti ajandaa fidee hin beeku. Guyyaa takka ajandaa maakiraa ka'ee hin beeku jechuudha. Gaafa maaliif ajandaan gaafa maqaa kayyaan kee dafee fiigee qabbaneessan dhiifama naa isin balleesse jaan. Sababni isaanii hin fedhu ajandaa maqaa kayyaan ka'u oowwisu qabbaneessu malee oowwisu hin jaaladhuan. Takka amata meeqa miidiyaa kana gubbaarra eegan ture guyyaa takkallee ajandaa maqaa kayyarraan kee hin beeku. Maaliif namni tokko kana arrabsu dhiifamaa jaan deeme anaa si balleessee bakka dhiifamaa sodaadhen jaan. Maaliif ummata jeequu hin barbaadu. Ummataaf ajandaa baasuu hin barbaadu. Saniifuu nama isin arrabsu tokko ganama galgala yoo isin arrabse inni kabajaa isaa ifirraa buusaa jira waan ta'eef isin warri arrabsamtan immoo jalaa usaa. Kanama arrabsuunis garuu faayidaa hin qabu. Dhiisuu qabne waan kana jechuun maaliif obboleeyyanii namni obboleeyyan ta'e boor walitti araaramuun osoo jiru jecha hamaa waliin jennee garaa keessa sammuu keessatti waan biraa walitti uumurra kabajaan jaalalaan wal jalaa osoo maaliif namni miidiyaa irratti nu tuffata. Namni hundinuu jechuun namni gizee namni hordoftoota gizee arkanne jechuun namni gizee nu laalee nama saniifis kabajaa qabaachuu qabna jee waan hin yaaduufi namni nu jala jiru maal nurraa barata. Namni tokko TikTok gizee banatu maaliin barsiisaa waan jaamurraa yaaduu qabna. Miidiyaan kanaa nama kanin reeduutti fayyadamu sagalee ummataatiif kan itti beekameen sagalee ummataanii ummata kiyyaaf rakkoon bikka fedhetti jiraatu sagalee ummataaf ta'uu niin beekame waan mataa kiyyaa tokko niin qaba jeeti yaada. Atiyoo isinoo maal qabdan kana caalammoo waa hedduu hojjedha jee ibduraaf kaayyuu qaba. Amma biyya baqaa keessa waan anis itti gammadu sabni kiyyaas itti gammadu niin hojjedha. Kana caala jechuun barnoota gahaas baradhee jechuun isin galee maaliif sila waan takka barsiisne gorsas ta'u gorsa adda addaa kan nuuni jira. Waan adda addaa bar miidiyaa kanarratti waa hedduu hojjechuu dandeenya baay'isawee waa hedduu geemii qofa osoo ta'e waa hedduu hojjechuu dandeenya miidiyaa kana gubbatti fooloo fi namoota nuti hordofan kun akka waan nurraa baratan godhuu qabna. Narraa waa barachuu qaban narraa safuu sirraa waa'ee Oromoo abbaan fedhe waa Oromoo hundinuu ni beeku
garuu waan tokko waan ofii jalas ta'u ashittii ta'u hamzaa ta'u aslii ta'u hundi keenya feemasoonni gisee fooloo guddaa qabanne waan takka ummata keenya barsiisu takki waan takka nurraa baratu qaban nama kuma 8 qabanne nama wal loluuf wal arrabsu nurraa hin barbaachisu yoo kaati wal arrabsu taate namni si jalatti si hordofu sun hundi gaddeebee nama tokko arrabsaa jechuudha hordoftoota qabaachuu fi nama dura yoo jiraate kasi gadi dhaloota jira waan ta'eef dhaloota saniif immoo maal dabarsuu qaba maal narraa dhaggeeffatanii waan hin dubbadhu tokko eenyu aarsaa eenyu mufachiisaa nama na kabaju miidiyaa kanarra jira maaliif nama nu kabajeeriyaa nama nu kabajuu fi nama nu jaalatuu fi nama fooloo nu godhufaa yaadachuu qabna jechuudha wallahi billahi isin jaa gaafa hedduu miira keessanii if qaba jechuu maali jechoota hedduu giseen jaame miira keessaniitiin bakka ammafaa gabbeetiin wanni jaa gabbee jedhe qoy sirrii miti gisee ilaaluu asiin bitaaf mirgaa nama na kabaju hedduutu jira nama ni jaalatu hedduu jira nama sadi kana arrabseef jee nama kuma tokko nama kuma meeqa aarsuu fi haay rifachiisu akkatti isaan nayyaannetti argamu sirrii miti sanumaafuu oduu dhiisanii oduudhaan miti haasawaa waanuma jiraate durmaanuu nama haasawaaniin beekamaa warri kaleessa tiktaakii banattan yoo jiraatan durmaanuu inni haasawa kiyya kan oromoon hedduu jaalatti baay'isawwee akkasii miti na oduutti hin jiru akka kiyyatti dhaamsan gahaa dhaamsa mataa kiyyaa dhaamsa mana oromoo taqii mana shuguxii oromooti OMN miidiyaa neetwork mana shuguxii oromoorraa darbu jirutti waa dabarsaa jira oduu miti akka oduuttiin fudhatini bireedduu koo sanumaafuu akkasitti fudhadhaadha uummata koo isin jaaladha haasawoo kee haalaan jaalanna thank you so much okay koomentii keessan ilaala amma jechuudha koomentii keessan barreessaa isinirraan fudhadhaa koomentii keessan عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ماكي ويي لبو مالي بدي قرو ani jechuun waan dhuunfaa kiyyaa miidiyaa irratti haasawuun jaaladhu silaa beektan natti tola garuu waan dhuunfaa waan jaamu jira iccitii mataa koo waan iccitii mataa kiyyaa dilas mara miidiyaa irratti baasuu hin barbaanne sanumaafuu wayiif hin badee biizii ta'eeti dhimma dhuunfaa kiyyaatiin wal qabatee hin badee akkasumatti na fudhadha kana booda immoo dhimma dhuunfaa kiyyaa san fixeetiin jira deebi'eetiin jira tiktaakii irratti akkasitti na fudhadha uummata koo እሺ ኮንግራ ኦኬ ሰላም ነሽ ቆንጂዬ አለው አልহামዱሊላህ ፈጣሪ ይመስገን ኦኬ ጋፊ ፊታን ከስስ ጀምሮ ገለቶሚ ሄሩንቴ ዱፍቴ ሄሩሜ ዱፍኔ አኒ ሄሩማን ሄሩሙ ኡማኒ ኦሮሞ ካን ቤኩ ሄሩማ ካን ወርክ የቤኩ ካን አሊ ፊ ፍርክ ያፊ ሰብኒክ የቤኩ ኒካዳን ኒካ ረሱላቲ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለሚቲን ሄሩማ መላከን መት ወልቲ ገሌን ጅራዱ ዮን ሄሩማ ሁንዲ ኬሰኑ ኒ ቤተኒ እንዴ ናፍ ዲችስተኒ ናፍ ገመደኒ ናፍ ኢል ሲስተም ማሊ ኦሮሞ አከን ወንቲ ሄሩሙ ኒ ጅራ እንተው አከስ ላ ያ ኦሮሞ ከስንተው ከበጃን ሰፉ ኦሶ ሂንጨብሲን ጀቹ አከሲቲ ኦኬ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أشتي أكم جرتانا كبدا أشتي لولا بنا ما جرو مالف نكبني السني إيفا ما مالف ولين قافني إيفا مولي قافتني مالف لولا كانت شو نكبني سنا أشتي عملك أبيتي بليز كبني سا والله لازم نفوقتا إسنو بلياني بور ولي تارارمتني إيجا تكو إسني أوسو نمني تكو أما نمني برايسن أو دافكينيا ጊዜ ዱጋ ኸረስ ያሰት ዋን እንጥጠሉኝ ፈኪኛፍ ነፍጠኛን ተኮዮ ዱፌ ሀለፋ ጤዴ ፊቲ አከራዱ ኪቱ አብዲን ቀባ ኢሲኒስ አከሱማ ማሊፍ ዲናፍ ወነምኒ ወሊን ከነኔ ኢፊ ወሊን ጅቢና ባይዘወይ ስለሜ ዲናፍ ወሊን ከነታን ወል ጃለተን ገሩን ይሶደን ወላይ ዱጋ ወል ጃለተን የቱ ወል ጃለተን ነማ ሄዱ ወል ጃለቱ አከነት ወልጭቴ ወላ ረብሳ ሰኑማፉ ወሊን አረብሲና ኢሲን ዳሎታ ዋበርሲሱ ቀብተኒ ሲኒ እቹን nama umrin daimati miti islameno nama gurguddaadha nama guddaa giseen isinin jawba nama kabaja qabu sanumaafuu waa takka namni isinirraa baratu qaba waan ta'eef
dubbii qabbanees haala dandeenye please ashitii dubbii qabbaneessi okay hin arrabsiniin jedhiin okay ashitii yoo dandeesse keessaa nambarii keenaa ergimee yaaliin godha nagiya isin jettutti buusuuf haadha isin qeeta'uudhaaf yaaliin godhame nama hedduu walitti araarsiin beeka naafillee milkaa'ee beeka osoo yoo isin lameen naalloo ta'in ariin isin araarsa sanumaafuu keessaa mee yoo dandeesse natti ergi tokko tokkorra guddatu qaba yoo isin balleessite ati sirra guddatu qabda isin lameen tokko ta'uu qabdanii toko an dhiifaman gaafadhu isin na gaafatu qabdi osoo ta'in ani gaafadhu isin na gaafata isin na gaafatin isin dhiifama jechuun baay'isawee namni nama dhiifama nama gaafatu nama smart nama amma namni keenya akkamitti uffata uwwata yoo ati balleessite badii osoo hin balleessin dhiifama yoo gaafatte wallahi rabbi birattillee ummata birattillee kabajaa qabda ati nama smart da baay'isawee namni badii isaa osoo hin balleessin dhiifama nama gaafatu dubbii qabbaneessuudhaaf nama nagiyaati fi nama smart da jeeti yaadaan akka mataa kiyyatti የተማረ ሰው ነው ብዬ ነው የማስበው ይቅርታ መጠየቅ ትልቅነት ነው ጃጀሪ